appilikeeshiniin kun koodiidha jijjiirratama leen hin kunne mee waliin haa ilaallu warreen ammoo yoonii fi bitan malee hin turuyyuu hin fudhatina jalaa didaa yeroo hundaa'uu habitanii fi kunis walumaan serferii jijjiirrata kunis akkuma san arra serferii jijjiirrate lakkoofsisaa kan duraan shan yeroo shan ture arra lakkoofsa jijjiirrate malee inni immoo hojiisaa irra jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune. Jirra jirtu isiniin jechaadha. Hordoftoonni tiyya kabajamoo amma appilikeeshinii kana dalagsiisee ni dalagamoo hin dalagu haa laallu. Amma isaan naaf hojjechuu jiru. Yeroon jiru mukkeen dhugaasee godhamu mala. Tiktook irra dhahee amma naa cufee jiru waan argitaniif hin dalagamoo hin dalagu waliin laalla. Gonguma hin dalagu ni argitanii gara gadii kanatti yoo laaltan jechuun hin dalagaan jiru. Haa ta'u malee immoo irra deebinee. Yeroo bannu akkamitti hojjeta kan jiru waliin ilaalla. Mee YouTube isasuma yoonif ilaalle inni kun akka hojjetu isin garsiisuu kootiif waan biraa miti. Irra deebinee haa banne haa ilaallu mee akkamitti banna kan jiruu fi amma isin warreen sawaa keessumaa riyaala 30 fi 9 qabdanii fi warreen maal hajaatame qabdan akkuma san ni argitanii. Ammoo asirratti firii kan jiru jawwiidhaa fi zeen qofaa fakkeenyaaf zeen irratti dhahee dalagsiiseen isin garsiisa. Amma dalagee jira jechuudha. Mee akka dalagee jiru mukti muttasil jechuu kana isin wallaaluun mala arbiidhaa gara duratti koonnektii yoo kana muttasil jedhanii lama dahaa deebiin ilaallu. Appilikeeshina telefoontana dalaguu didee miidiyoo telefoontana dalaguu didee amma fakkeenyaaf. YouTube akka dalagaa jiru argitanii jirtanii YouTube hogguudhaftan ammoo YouTube gadaa oroodhaa subscribe godhuu hin dadhabinaa isin jechaadha. Hogguu subscribe gootan ammoo viidiyoo laayik godhuun na jajjabeessa waan ta'eef laayikiidhaan na bira dhaabbadhaa. If duuba deebinee haa ilaallu fakkeenyaaf TikTok reefuun tana dalagaa didee ammaan tana ni hojjetamu hin hojjeta kan jiru haa ilaallu. Mee keessumaa liivii isaa waliin haa ilaallu. Liivii isaa ni hojjetaa jechuudha. Koodii kana. Koodii kana an biteetii miti. Koodii isaa bifuma salphaattiin isin garsiisa bakka isin jirtu. Akkauma sanii dibkireeshinii waan hin beekneef jecha lamada wanni bakka inni maxxansu telegiraama waan ta'eef telegiraama akkuma yeroo kaanii telegiraama jala argattu telegiraama gadaa ooloo jala hogguuftan fakkeenyaaf liinkii kana gadhooytanii isa kana buufachuu warreen hin qabne ni buufattan. Warreen qabdan ammoo koodii isaati. Koodiin isaa takka yeroo shan qofa itti guutta malee wanni biraa takka illee hin jiru. Takka yeroo shan itti guunnan seef hojjeta. Kana ta'uu baannaan telegiraama fi gama kaaniinis naa barreessuu ni dandeessan waan ta'eef fakkeenyaaf warreen dhimma fiidichaa irratti yaada garaagaraa kan qabdan taatanii dhuftanii. Feesbuukaan naqunnamtanii irratti feesbuukaan jechuun gara feesbuukaatti na barreessuu ni dandeessanii achirra wal qannamuu ni dandeenya isiniin jechaadha. Mee viidiyoo sana gabaabsuudhaaf hojjechiifnee bira haa dabarru. Akkuma kana viidiyoo kana irraa fayyadamaa ta'a isiniin jechaadha. Viidiyoo biraatti namoota deebinutti nagaan tura. Warreen kana dhuftan ammoo joo'in godhaan isin jaa nagaan.